Yoo dhalatan abbaa kanarraa abbaa gootarraa egaa har'a viidiyoo gammachuu isin qabattee dhufe viidiyoo inni na keessaa fixee fi gammachuu viidiyoo kana hanga xumuraatitti laayikii gochuudhaan jalqabaatii dhaggeeffadha. Egaa shamarran kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa abbaa fi lafa dhiisuu baay'atu anis obboleettiin keessan fakkaatu nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoo na cinaatti argaa jirtan kanaa jechuudha. Viidiyoon kun namoota hedduu miira keessa galcheera, namoota hedduus gammachiiseera, namoota hedduus boochiseera jechuudha. Innis maalidha? Abbaa cimaa, abbaa ogeessa yeroo hundumaa yeroon viidiyoo kana ilaalu imimmaantu na qaba. Sababiin isaa abbaa ogeessa bakka haadhaa bu'ee abbaas haadhas ta'ee dhala isaa kana haala kanaan kunuunsa. Dhalli isaa kuni dhibee gara sammuutiin itti seenedha. Baay'een keessa ni beektu, baay'een keessa yeroo dheeraadhaaf ni argitu miidiyaa kanarratti jechuudha. Daa'imattiin tunikaa kan waggaa 10 dandeessee hin dhaabbattu, dandeessee hin deemtu, dandeessee hin dubbattu jechuudha. Haa ta'uti garuu abbaan kun waan ishee wajjin hin taane hin qabu. Bakka inni hin geessine hin qabu. Hanga haqimii isaatitti Itoophiyaa keessa bakka isheen hin fayyuu naa dandeessi laata dhalli koo jedhu hundumaayyuu geessee jira jechuudha. Haa ta'uti isheen garuu fayyitee bakka inni hawwisan gahuu fi hin dandeenye. Yaalli isheen tun garuu carraa fayyuu fi carraa mooyyuu hiriyoota ishee wajjin qixxaattee uttaaltee taphachuu akka barbaadde ta'uu ni qabdi kan jedhu doktoroonni hedduun akka dubbatan miidiyaa kanarratti innis beeksiseera. In taphatti, in fiiddi, hin fayyiti haa jedhamu malee biyya keessa osoo hin taane yaalii biyya alaatiin. Yaalii biyya alaa kanaan yeroo dheeraadhaaf na gargaaraa nan fayyifadha jedhee dubbachaa ture. Gargaaramteellee bakka gaafatame san gahuu hin dandeenye ture. Haa ta'u guyyaa har'aa waan nama gammachiisu viidiyoo gammachuu viidiyoo addaa kan ta'e kantiiba magaalaa Finfinnee kan taate Adaanech Abeebee waan dinqii hojjette jechuudha. Innis daa'imattiin tun xiqqishuun tun fayyuu qabdii, kaachuu qabdii, hin fayyiti ni fayyifna jettee qarshii akka Itoophiyaatitti miliyoona 4 kan ta'u al tokkoon kenniteefii jirti jechuudha. Kana bichaas osoo hin taane manallee Finfinnee keessatti mana jireenyaa kenniteefii jirti. Namni kun daa'ima akkanaa kana qabatee daa'ima akkanaa kana baatee deemee daa'imti kun mana kiraa keessatti ofii isaatii haala kanaan qassiraa hojjechaa mana kiraa kaffalaa daa'ima kana kunuunsaa baay'ee ulfaatus yeroo ammaa kana garuu ba'aan kun hangi tokko irraa bu'ee jira jechuudha. Kuni kaa gammachuu hagana jedhamu miti. Waaqayyo yoo nama jaallate biyya lafaa kanarratti jechuudha. Biyya lafaa biyya ardii kanarratti ilmoodhaan nama hin qorine. Ilmoodhaan namni qorame baay'ee ulfaata jechuudha. Kanaaf waaqayyoon ishee haa fayyisu. Dhugumatti Adaanech Abeebee immoo galatoomii jennaan. Maaliif jennaan wanta akkanaa hiyyeessota hedduutu jira. Rakkattoota hedduutu jira. Wantoonni amma fakkeenya wantoota akkanaa ta'e kan gara miidiyaatti hin baanellee hedduutu jira jechuudha. Wantoonni kun kan gara miidiyaatti mul'atee hin baanellee baay'eetu jira. Haa ta'uti immoo gaafa kan gara miidiyaatti ba'ee gargaaramoo jiru kan kana caalu immoo warroonni immoo gara miidiyaatti hin baanellee immoo hamilee gara miidiyaatti ba'anii gargaaramuu argatanii immoo gara miidiyaatti ba'anii gargaaramuu danda'u jechuudha. Inna rakkoon Itoophiyaa keessa jirtu rakkoon dhala namaarra jirtu waan baay'eedha jechuudha. Inni galee miti. Kanaaf hordoftoota kiyyaa obboloota kiyyaa gammachuu kana namni waan kana hin gammanne seexana yoo ta'een alatti namni hin gammanne hin jiru jechuudha. Nama ta'ee namni kan dhala qabus kan dhala hin qabne immoo ganaa itti deema. Dhala maal akka argatu hin beeku.
kan dhala hin qabus immoo dhala isaa sallaalee osoo tiyyallee akkana taate edaa gargaarsa ni argatti kan jedhu jajjabaata jechuudha. Kanaaf walumaa galatti dhalaan nama hin qorini garuu abbaa jabaa abbaa dinqii dhugumatti jechuudhaan hin beekani dhiira ta'ee daa'ima isaa wajjinan akkana ta'u hin argine jechuudhaan garuu isa gizee hundumaa nan laala viidiyoo isaa nan laala yeroo laalutti imimmaan koo xaragadheen bira darba jechuudha. Baay'ee tokko garaa na nyaata mootii abbaati jechuudha. Mootii abbaati. Abbaa ta'uun bu'aan qabu. Abbaa ta'uun turguun hin qabu. Dhugaan isiniin jira warroonni ammaan booda fuutan warroonni ammaan booda gaa'ila ijaarrattanii kanarraa barumsa guddaa fudhadhaa. Haadha qofatti gattanii haati deessee dadhabdee guddiste osoo wanni tokko harkatti ta'e dhiironni baay'een haadha harkatti gatu jechuudha. Dhugaa baay'een arganuyyuu haati qofa osoo hin taane abbaan illee gahee ilmoo ni qaba. Gahee abbummaa immoo mul'isuudha jechuudha. Abbaa qofa ta'uu abbaa qofa ta'anii immoo jarjaruun bu'aa tokkollee hin qabu. Ni galee miti. Kanaafuu gatii abbummaa kaffaluun dhala ofiitiif bu'aa guddaa namaa kenna jechuudha. Inni kun immoo adda duree barumsaati isiniin jechuun afeerraa kooti. Egaa kana fakkaata hordoftoota kiyya jechuudha. Wanti kun egaa wanta baay'ee dinqii ta'edha. Akka immoo daa'imattiin tunis fayyitee yaallamtee fayyitee gara biyyaatti deebitu abdii guddaa qabna. Namni ni dhimama dhibeen daanyaa rabbiiti naqabi hin jedhani nama yoo qabe immoo waaqayyoon ofiif namatti fida ofiif namarraa fuudha. Kana hundarraayyuu immoo rabbiin haa fayyisu. Xiqqishuu teenya fayyi. Rabbii fayyaatti si deebisee akka hiriyoota keetii akka burraattu akka taphattu waaqayyoon si haa godhu jedhaati amantaa qabdaniin jechuudha. Rabbiin keessan kadhadhaa koomentii jalatti barreessaa. Balaa nama tokko nama hunda keessaa balaa nama tokkooti namni tokko qulqulluu ta'ee fayyuu dandeessu. Fakkeenyaaf namni 5 odoo eebbisee nama 5 san keessaa tokko qulqulluu ta'ee argamuu danda'a jechuudha. Balaa nama tokko saniin fayyuu dandeessi jechuudha. Isin galee miti kana fakkaata. Kanaafuu isin hundumtuu rabbiin si haa fayyisu jedha. Ani yeroo baay'ee yeroon viidiyoo laalu obboleettiin isheetuun xiqqeetti yoo cinaadhaa taphattu yoo cinaadhaa burraattu isheen tun illee kaatee akkanatti taphatti laata. Inni fayyitii laata. Guyyaa tokko lukaan deemtee abbaa ishee gammachiisti laata jedhee tanani jechuudha. Yeroo hundumaayyuu kan keessa kootti dubbadha. Baay'een keessanis immoo kan kanarra yaaddanis jiraachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf yaada keessan hundumaa qalbii keessan waaqayyootti deebisati gara qulqulluu rabbii si haa fayyisu waaqayyo si haa fayyisuudhaati afaan takka dubbadhaa darbaa isiniin jechuun affeerraa kootii Adaanech Abeebee immoo